jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii addaa qabannee dhiyaanneerra. Egaa qophii addaa har'aas kan irratti xiyyeeffannu har'a hojiidhaaf gara biyya Ingilizii magaalaa Maanchisteritti imallee keessattuu sadarkaa qabsoon Oromoo amma irra ga'ee fi gargaarsa gama hundaatiin uummanni keenya keessaa fi duubaan tumsa qabsoo Oromootiif taasisaa jiru. Haala qabsoo adeemsa qabsoo Oromoo keessatti immoo rakkoolee uumamaa jiran daangaanis walqabatanii tumsa uummanni keenyaa fi birmannaa walii taasisaa jiru keessatti waan kana daawwatuudhaaf yookaan immoo namoota adda addaa haasofsiisuudhaaf gara biyya kanatti wayita imalle namoota hawaasaa garaagaraa biyya kana jiraatan haasofsiisuu yaalaa jirra. Haaluma kanaan har'aa keessummaa tokko qabna. Keessummaan keenyas addee iftuu aliyyii jedhamti. Addee iftuu aliyyii egaa haaluma oromoonni biyya keessatti rakkoo irra ga'uurraan hirmaannaa qabsoo keessatti taasisanii biyya irraa baqatanii kan bahanidha. Mee dubartoonni keenya wayita keessattuu haala bu'aa bayii keessa darbanii rakkoo keessa darbanii amma biyya jiran kana keessatti haala qabsoo oromoo bifa kamiin ilaalu? Har'a tumsaa fi tokkummaan oromoo mul'ataa jiru kana bifa kamiin gilgaalu ka jedhu addee iftuu aliyyii firree jirra. Addee iftuu aliyyii egaa bakki jirru kun bakka buufata yookaan waajjira waldaa hawaasa oromoo UKti. Egaa bakka kanatti nu dhuftee yaada qabdu kana nu waliin qooddatuudhaaf dhiyaatu keetiif anaa dhufuun siin jedha galatoo. Isinillee baga nagaa nu dhuftan isiniin jedha. Hayyamee addee iftuu egaa ani waan xiqqaa jedheera. Yeroo dheeraa keessa baroota dheeraa dhiqqa biyyaa baatee quban qaba. Mee seenaa kee gabaabsuma naa himime. Gaariidha. Seenaan kiyya waan guddaa akkasii osoo hin taane nuti rakkoo gartee rakkoo gabrummaa ganna dhibbaa fi wayii gartee Oromoo irra ture saniin ijoollummaa keenyaan garuu dhageenyee hubannee mana keenyarraa gartee qabsoo Oromoo goonaa jechuudhaan mana keenyarraa baane. Wanni itti gartee biyyarraa itti baane san mana keenyarraa illee itti baane san har'a galmallee ga'uu baattu akka galma geesse tokkotti ta'eetiin itti gammachuu qaba jechuudha. Garuu kanatti aansuudhaan uummanni Oromoodha. Osoo kanaaf kan hin jenne uummanni keenya duratti mata dureedhaan uummanni keenya kadhaabaa isaaniifin dhaamsa duree mata dureedhaan isaaniifin qaba. Wanni isaanii qabu osoo nama tokkoo fi lamaa fi bakka shanii fi addaan bakka garagaratti wal qooduu osoo hin taane yeroon ammaan tana yeroo sabni Oromoo walii dirmatu yeroon amma keessa jirru yeroo diinni biyyoota garagaraa biyyoota ollaa hundarra nutti duulaa jiru yeroo kana keessatti wareegama qaalii biyya keenya keessatti kafalamaa jiru kun isaan hadoochee osoo gartee aangoodhaa fi nama mataa mataatti qabannaa jechuu osoo hin taane walitti dhufanii mala wal gaafatanii yoo haleellee jibbaa olii qabatan Oromoo waan jettee wal jibbaa fide harreen itichaafu harreen ilkee walirraa hin daa'ine jettee Oromoo yeroo mammaartu sawwaan taateef Oromoon keessattuu warri siyaasadhaa akka walitti dhufanii walitti dirmatanii tokko ta'anii sirna tokkummaatiin uummata Oromoo kana kagartee halee yookaan heeraa fi seera hin baratiin hawaasa keenya biyya keessa jiru karakoon garagaraa irratti raawwaramtee har'a namni. Dhagaan hundi isaanii warri irratti darbamaa jiru warra biyya keessatti ka wareegama qaalii kafalaa jiru warra biyya keessatti isaan warri silaa siyaasadhaa ka biyyoota alaa keessa jiran wanni isaan gaafadhu eenyu yoo ta'e balaaleeffachuu dhiisanii akka walitti dhufanii tokko ta'anii qabsoo Oromoodhaa taqarreerra geessatana dirmatanii isaan akka gartee dirmatanii amma walitti dhufanii tokko ta'anii tokkummaadhaan. Sirna tokkummaatiin warra biyya keessa jiruun illee walitti hidhatanii gara tokkummaatti akka dirmatan kajuun isaan gaafadha warreen siyaasaa warra dhaabaa. Ayyee egaa dhaamsaan jalqabde gaaffiif deebii kana adde iftu dhumarrattis wanti akka dubartoota Oromootiifis hawaasa Oromoo biyya keessa biyya alaa jiranis wanti dhaamtu gara dhumaatti itti deebina. Mee ati bu'aa bayii hedduu keessa dabartee biyya kana keessa biyya kana dhageesse agamee mee wanti keessa dabarte yoo rakkoon keessa dabarte mee Oromoon wayita biyya keessaa bahu keessattuu dubartoota irratti akka malee jabaata daa'immaniif dubartoota irratti mee maal fakkaata rakkoon keessa dabarte? Gaariidha yeroo dheertuudhaaf ani abbaan mana kiyyaatilleen
eeguman biyarra garte biyarra bahe biya Soomaale bakka jamtu kan eegan seene abba man khiyatille nabira deeme garuma qabso goru daf nabira deeme isalle inille yero deertu nabira ture inille ege inna bira deeme turille rakko gara gara biya nama khisatti narattira wachu nijira tarako adda tujira namni dubarti yo daima qabatte abba manayo birenjira anne rakachu ni sinijirata kunin dunu kun wan sirna gabrumman dun rage sajetin badda ittin jabadde bira dabra opsanin on opsanin kaisa dabra yachu sanum opsumani kaisa dabar opsuman kaisa dabarre sanif duba inillen dubada qabso sangarte godi jeetu man inillen qacelche gafa sanjala hafe akasitti qabso sanratti rawate e gachira belle mana hida sene ega mana hida sene le adillen garbiya debe walmano mana hida sene mana hida sanra ega bafanne biye somale tan sene rakko gara gara silafu nu qofo sontane ilman oromo meqatu bishan kesatti nyadda majira nutrakko sanunda u rabbi niranu hambise imala garte gara biye somale tan gara biye yaman dufne biye yaman irayle gara biye ingilandi dufne amma kunu asuma jiraga rakko sabakenya sanfudachu dadamne namni samni sa gabrom famajiru namni samni sa heda majiru namni samni sa ajje famajiru gamachu ittijiratu yo kham biya na maruf ne jenne gamachu wanin kamnef sanifu yoro hundaw gadda isani halkani guya sabakhe nyafiyadu wan kamnu garte namo tarakata khanya habako tagaragara jiru birada bachu khanu machu amma wanni kapso garte no te goda jiru khana fakkata me somale tiga ogeta bakatte agam turtani sana goda mo garabu sa sotte de bartane kamtine gara yamani takkar bartan me naib sime gara somale da nanno borama tikko acci tikko turre anga ganna tokko ti diato turre ega simo gara busa soda dufni gara busa sommo mudduma kaisumma kharmarra guma bulti kaisumma ti bulle yero derto kaisantegne acci rangara yamani malli worru munuti wolin jirulle namote duda bishanyate donelle na cigubanno uncapte namote dutu nyadame egasi doni birata kan lashka jani doni te koyita kajira sanin bishan kai sa ifduba debine doni nun capte guya irra orle irra bulle acirra ifduba debine doni birati ngarte harawte acirra bane sanra ega bane gara mayoro imalle gara yaman dufnu gara yaman tille yaman yoro atibiya sanin se nabi sanin se tul khasa sibanti hedduga namoni sin rasa san doite sinijira namoonni gartee sodaa sanifaa gara bishaanitti faa deebi'ee achiin badeefa lafa wallaala illee rakkoon garagara irratti raawwattus ni jira akkasitti gaa imallee gara yaman akkasitti dhufne gaafas rakkuma adda addaa fudhacha ummata soomaleetiif warra kanani qeebalan xarafatti yeroo ati bahara irraa buutu garuu oromoo bakka takkattuu qeebalama waan hin qabaanneef rakkoo adda addaatiin saaxilamaatuma gaa achiin rakkachaatuma maal jechaatuma garuu abbaa mana kiyyaatii wajji waan hin jiruuf innilleen nutilleen gartee nama duraanillee garakko adda addaa arkee keessa dabre waan taaneef achirraa jabaannee tumagaa deemne achi gara adan kana dhufne jechuun bishaanirraa eega buune xarafa meefaa jedhanii bakka itti buutu jira bakka sana halkan takka bullee achirraa ganama achirraan deemne nama gartee nauma gartee nauma nasiiba kanuma yoo nama karaa beeku harkattillee yookaan illee nasiibuma deemta achirraa gara adan dhufne jechuun nuti. Mee rakkoo bishaan sanarraa akkamitti yaadattame yarra. Wallahi rakkoon bishaanii gaa hedduu ulfaattuudha rakkoon bishaanii waan xixiqqoo wanni jantanaa miti garuu bakka hundattu bakkuma dhaabbattu hundattu namni rabbii yoo si bira jiraate rakkoo san hundarraa'u rabbumaaturraa si oolcha yoo guyyaan kee geellee numa dabartaa yoo guyyaan kee hin ga'in ammoo gama rabbiitiin guyyaan kee yoo hafe nagayumaan gaa rabbiin achirraa nu buusee rabbiif galanni hagalu nagaan rabbiin achirraa nu buusee akkasitti gara adan dhufne yoolleen achitti nu yalaa duutillee ni jirte jechuu bishaan keessatti galaana irratti yoolleen teenyata haftees ni jirti nuti garuu akkasitti gaa rabbiin nu baase abbaa mana kiyyaa wajjiin ifi ijoollee waa hiloota keenya warra waliin deemaa turre wajjiin akkasitti gara adan dhufne jechuu nuti gara adan dhufne achirraa gara mooraa baqataa achirraa deemne gara mooraa baqataa deemne akkasi gara mooraa baqataa dhufne achitti immoo achittis rakkoo garagaraatti jira oromoon qeebalama kan hin qabdu dirqumaan gartee iyyannaa jabaa hiriira ba'uudhaan rakkoo adda addaa uummatatti addunyaatti ibsachuudhaan eegas egartee manallee waan ijaaranii akkasitti achi nu qubsiisanii ati rakkoo ulfaattu jira oromoo teenya namni illee hedduun qeebalu nasiiba gaa nuti bara 2003 achitti nu qeebalanii achitti qeebalamnee fudhatamne malee gaa yeroo hedduu achi nurra taa'anii ganna 8 mookan achi teenye eegas egaa rabbiin guyyaan keenya biyya tananii dhufta eega jee rabbiin gaa nu fidee biyya tana nu fidee jechuu gamoo haaliqaatiin. Haalli jiru ammaa akkam. Yoo biyya teetirraa imaltee biyya biraa takka yoo jiraatte
garuu gaa alhamdulillaahi maalif namoota sanarra jiraanne ummata keenya rakkoo adda addaa amma naannoo Bosaasoo ijoollee teenya rakkattu ijoollee mana hidhaarraa baate meeqaa jira naannoo Hargeessaa akkasumatti ijoolleen teenya meeqaa jira meeqatu achirra rakkachaa jira keessattu amma naannoo Hargeessaa sanii wanni naanni bira dabreewu naannoon Hargeessaa keessa jirtu ijoolleen gara silaa deemtullee hin qabdu yoo ol deemanillee karatti warra silaa meeshaa fudhatee Hargeessaa keessaa bee silaa lafa Oromiyaa seenuu barbaadu akkuma duraa waliin quba qabnu gaafa duraa isinilleen odeeffattan anilleen dhageen jira amma yeroo amma jirru keessattu. Yoo isaan bahanii fa'aa meeshaa fudhatanii ni deemna jennee achi keessaa isaan gara Hargeessaa keessaa ol bahuudhaaf yeroo deeman eessa deemtan biitti teessan nagaan qabdu asuma jiraadhaafaa jennee if duuba deebisuun ni jiraata maaliif yoo gartee gara oliitiin rakkoon biyya keessatti gartee wanni tokko yoo galallee nutillee gaa isaan kana akkam akka godhan gaa isaantu beeka saniifuu rakkoo ulfaattuu keessa jirraa jennee jechuu ammallee akka hin taanetti namni keenya ajjeefamuun ni jiraata rakkoo garaagaraatiin ammallee dalagaa hin qabanii. Humaa dalagachuu hin danda'anii yoo inni achi walii qabdee harkaa qabdi yoo inni tunillee furmaata laataaf hin jirtu saniif ijoolleen Hargeessaa keessa jirtu hedduu rakkina ulfaataa keessa jiranii qamaraate fa'a jira qamaraatanii hidhanii taa'anii fa'a jira rakkoo hedduudhaan saaxilamanii jechuun ijoolleen Hargeessaa keessa jirtu amma yeroo amma jiru yeroo hedduullee nuti nama dubbifnu qabnaa achi keessa namoonni silaa gartee gargaarallee ni jira. Saniif rakkoo hedduudhaaf saaxilamanii jiranii uummanni keenya Hargeessaa keessa jiran wallaahi dirmannaa bareedduu barbaadan arra silaa dirmataniif uummanni Oromoodha itti dirmachuudhaaf hedduu yaada qaban jechuu hedduu yaada qaban rakkoo guddoo keessa jiranii jechuu maaliif gaafa duraa xiqqollee taatu gaddeemanii baalishallee waa goggodhatanii waa madaddalagachaa turanii eega gartee Oromoo achirraa buqqisanii maal jambooda warra abbaan biraa fuudhamee ijoolleen qoftiin achitti haftee jira. Warri haadha manaa biraa huccisanii ammaa biraa duutee jira abbaan manaa biraa du'ee jira ijoollee hiyyeeyyii meeqa jechuu achitti waliin qabanii Hargeessaa keessatti ijoolleen silaa kalee qabsoorra turan warri mana hidhaarraa bahanii achi jiranii jira ijoolleen sanii rakkoo hedduudhaanii harkaa qabanii jechuun rakkoo hedduutu harkaanu qabaa jiranii nutillee himaa turanii kun kanuma gaayee warra gartee bira dhaabbatu gaa warri addunyaatti iyyinee fi akka gartee isaan san furmaata tokko akka laataniif ijoollee maandeetii qabduu jira. Ijoollee sangartee addunyaatti iyyinee fi akka isaan sangartee furmaata laataniifiin uummata keenya addunyaarra jiru gaafadhaan. Isa sana booda meeqatu ammallee biyya kanan ga'in yaman keessa turtan yaman irraa gara kana dhuftan mee haalli achi jiru har'a baqattoonni achi jiran illee hedduu iyyataa jiranii rakkoo hedduu jira namootatu guyyaa guyyaatti ajjeefamaa jira rakkoon jiru mee achi yoo quba qabdaa wanti wayitati achi jirtu sanammoo akka maatitti achi jirtan sun maal fakkaata akkamitti ibsama. Rakkoon uummata keenya hayaman hedduu rakkoo ulfaataadha rakkoo ulfaataadha ammallee lolatu irra deemaa jira achirraan gara Soomaaleetirraa yeroo isaan baqatanii gara Soomaalee dhufan Soomaalee keessattillee ajjeefamaa jiran Soomaaleen ifirraa baaftee akka fe'ate gootee kaanillee ajjeesanii gara bishaan keessatti fa'aa guuranii namoota hedduullee gataa jiranii achirraa imalanii yeroo gara yaman dhufanillee ijoolleen teenya namoota hedduu warri lakkaa'amu mana hidhaa keessa jiran amma mana hidhaa keessa jiranii ijoollee ganna meeqa. Mana hidhaa keessatti tortortee ijoollee mana hidhaa keessatti akka malee jireenya illee arkannu jireenya yeroo takkaa bishaan yeroo takka nu darbanii maali eenyuun nu hidhee jennee gaafannaan illee nuti isiniinee warra gartee ambaasiiti isin hidhee nuun ja'anii hajuu kanallee dhaggeeffadheetiin jira ijoollee teenyaa biyya yaman keessatti rakkoo ulfaataatu harkaa qaba. Addunyaan gartee uummata keenya keessattuu uummata Oromoodhaa warreen achi rakkachuu jiran addunyaan osoo dirmattee fi waan dandeessuun gargaartee hedduun gammachuutti qaba. Rakkoon uummata keenyaa waan himamee dhumuu miti mooraa baqataa keessatti amma yeroo amma jirru kana raashii nagaa harkachaa jiran biitti biyya oowwaati dheebuu fi beela garaagaraatiin hedduu saaxilamaa jiran rakkoo guddootu isaan harkaa qabaa jechuun uummata yaman keessattuu alqaras bakka jedhamu hedduu rakkoo ulfaataa akkasumatti warri adan keessa jiranillee magaalaa keessaa jiraatan malee hasanaa jiranii fi adan jiranillee rasaasnillee irratti roobaa jira rakkoo garaagaraa namoonni keenya meeqatu rasaasaan abbaan manaa kabiraa du'ee jira. Kamaatiin irraa rasaasa yamanitti lola godhamaa jiruun karraa du'ee jira namoota hedduu ammaan tanaa osoo gargaarsan arkanne gargaarsan saaxilamanii hiyyeeyyii meeqa jiraa jechuu yaman keessa kanumaafu rakkoon isaanii rakkoo ulfaattuudha hedduu rakkoo hamtuu keessa jiranii jeetiin fudhadha warra gartee yaman keessa jiru dirmannaan gara silaa barbaachisuun warra fannoo diimaatiin haa ta'u. Akka isaan san imalanii warreen mana hidhaa keessa jiranillee silaa imalanii warra mooraa keessa jiranillee bara hangamii fakkaachi keessa jiran warra ganna diidama jiru ganna soddoma jiruu jira ka umrii isaa mooraa baqataa keessa fixatee furmaata hin arkanne addunyaan furmaata hin laanneef hedduu achi keessatti beelaa fi waan adda addaatiin rakkachaa jiran hedduu jira umrii dheertullee achi keessa rakkaawwatanii umrii dheertu sanillee rakkoodhaan gumaachaniiti malee bal'oollee arkaniiti miti rakkoo kana fakkaatu jira yaman keessa.
Waita rakkina biyya baqaa keessaa kaafnus biyya keessattis Oromoon rakkoo irra jira. Keessattuu amma ati naannoo ati maqaa isaa turte kana gara Somaalee keessa naannaa turte baha Oromiyaa kana keessa kibba bahaa keessa sirriitti beektaa naannoon dhaloota keessa naannoo sana waan ta'eef amma waita amma mootummaa wayyaanee poolisoota liyyuu haayilii hidhachiisee Oromoota miiliyoona walakkaa ol gara miiliyoona tokko ol buqqise kana keessatti miidhaan guddaan akkumatu alaalallee jiraattu biyya kana jiraattullee hordofaa jirta. Haala dubartootaa fi daa'imman hedduun dararaan irra gahaa jiru keessattuu tibba kanammoo ammanullee biyya kana kan ittiin dhufne godina Baalee keessatti namoonni 1,150 ol ta'antu wayita ammaa kana buqqaanii dachii isaaniis dhabanii rakkoo hamaaf saaxilamanii jiran. Mee isa kana hoo akkamitti ilaalta? Rakkoo kana keessaa rakkoon amma mul'atu kun bifa kamiin keessaas ba'uu dandeenya? Dubartoonni qoonni dubartoota biyya alaas jiran kana keessatti maal ta'uu qaba jettee yaadda? Naayyee galatoomaadha. Gaariidha. Rakkoon biyya keessatti godhamaa jiru amma fakkeenyaa yoo jennee fudhannee naannoo Booheedhaa, naannoo Jamtukaraa, naannoo Anniyyaa. Naannoo sanitti wareegamni qaaliidhaa fi uummanni keenya guyyaarra akka ajjeefamaa jiru namootu ifa galaan ni hubata. Arra namni gartee namni waan hubanne hin jiru. Akka dur gartee miidiyaan kun nuutalee warri miidiyaa kan nuutalcheelleen haa galatooman umrii rabbis naa dheereessu. Saniifu naannoo Anniyyaatirraa eegalii, naannoo Baaleetirraa eegalii lafti tun lafa qabsoo Oromooti. Lafa qabsoon ganna dheeraaf keessa godhamaa turte. As garagalchi asiin kara cinaasan naannoo diida waalee kan jedhamu kana naannoo diida waalee kanaa fi naannoo cinaasan kana ammaa yeroo jirru uummata gartee magaalaa naannoo ollaa cinaasan san jiraatan achirraa buqqisanii naannoo qobboo bakka jedhamtu wacaalee bakka jedhamtu wanni kara qobboo sanitti achirraa uummanni godaansisanii walirratti galchanii uummanni qoonqoo fi rakkoo garaagaraatiin saaxilamaa jira warra niyyuu haayilee kanaan achirraa buqqifamanii amma naannoo qobboo bakka jedhamtu sanatti achitti walitti galanii kara waleensuu jedhan bakka sanii ni beeka lafa sandaqeetiin beeka lafa sanitti achitti walitti qabamanii achittillee qoonqoodhaa fi beela adda addaatiin saaxilamaa jiran gara biraatiin gara naannoo Anniyyaatillee namni gartee furmaanni laatamee fi gargaarsi gartee addunyaarraa namni uummanni Oromoo waan danda'u gargaaraatuma jirani. Achittillee rakkoo adda addaa ammallee lolli isaanirraa wanni dhaabbatee jiru ittuma deemaa jira. Naannoon Baalee, naannoon Qillisaadhaa, naannoon amma kara jaarraa kanaan karri Qillisaa san hundinuu lafti san guutuun lafa qabsooti. Lafa gartee goonni qalee keessatti boqotee irraa diina cabsaadhaa ture. Lafoonni san hundinuu lafti irra diinni irratti xiyyeeffatee uummata keenya lafarraa galchaa jiru lafa qabsooti. Lafa qabsoon beekamtuuti. Warra gartee qalee qabsaa'ota Oromoodhaa qubsiisanii itti dhiyaatanii qabsooteenya. Warri naannoon Bookee kunii fi asiin amma karaan diida waalee kunillee gara diida waalee kanaan meeshaa lolaatiif waan akkana kun achirraan seenaa turte. Ati gara san hundinuu lafti diinni irratti xiyyeeffate tun hundinuu lafa gartee bu'aan bayii qabsoodhaa keessatti gaggeeffamaa turte. Sanumaafuu diinni illee irratti fuula deeffate. Uummata keenya qoonqoo garaagaraatiin shamarran keenya gudeeduudhaan abbaa manaa biraa gabbaasanii haadha manaatii fi ilmaan isii walitti deebisanii achitti akka fedhannaa isaanii irratti dalagaa jiranii kun hundinuu rakkoo diinaati. Diinni namaaf hin na'u. Diina jechuun diinarraa wanni naasuu eeggatanii hin jiru. Kanarraa Oromoo wanni ta'uu qabdu ajjeechaarraayis gudeedama adda addaarraayis saba keenyarra rakkoon adda addaa ga'uudhaaf yoo uummanni Oromoo tokkoome. Yoo harka tokko taane qofa harkoota gabrummaaf irraa buusuu dandeenya. Namni yoo tokko hin ta'in yoo dubbachaa oollee waan feene jechaa oolle namni gartee biyya ta'e takka namni humnaan qabate atillee humna saniif irraa buusuu qabda. Saniifu uummanni Oromoodha. Afaan qofaan haasofnee haasawa qofatti dhiisuu osoo hin taane wanneen isaaniin jiru uummanni Oromoodha. Gara tokkummaatti dirmatanii maal godhuu qabna? Biyya alaa qofa osoo hin taane gara biyya keessatti deebinee maal godhuu qabnaa kan jiru irraa mala wal gaafatanii mala gara biyyatti qalbii teenya deebifnee deebisanii uummanni Oromoo guutuun nurraa illee eegalee saniifuu hirmaannaa akkam akka goone diina keenya irraa cabsuu qabnu yoo tokkoomne qofaa tokkummaadhaan qabsoo teenya bira dhaabbannee tifnee waliigaltummaadhaan akka gartee diina saba keenya gartee dhiiga isaanii gannaqaa jiru akka bira dhaabbannee jiisinu kanan isaan gaafa dhagaa harkoonni gabrummaa yoo bu'ee qofa wareegamni kasirraa oolu. Haalli hawaasa keenyaa keessattuu amma haalli mul'atu birmannaa irratti waan hedduu akka nama jajjabeessu mul'ataa jira. Haa ta'uuti kana daran jabeessuudhaaf
qonni dubartoota qonni dargaggoota keessattuu hawaasni biyya ambaa jiru kun qabsoo biyya keessaa daran jabeessuu keessatti qooda akkamii bahuu qabu jettee yaaddate? Fakkeenyaa fi akka biyya Ingilis kana jee yoon furadhe biyyoota biraa dhaqeetillee beeku garuu odeessaan yeroon akka biyyoota Ameerikaa akka biyyoota Awustiraaliyaa akka biyyoota Kanaadaa fi biyyoota adda addaa kanatti yeroon sagalee isaanii yeroon dhagahu yeroo isaan walgahii adda addaa godhan keessattuu Ameerikaan ummanni keenya barattoonni keenyalleen warri profeesaroonni keenya warri silaa dandeettii qaban dandeettii fi qabaniin gara addunyaatti iyyachuudhaan qabsoon isaan biraa dhagahu hedduu na gammachiifti. Warreen Ameerikaa keessa jiran keessattuu warreen Ameerikaa keessa jiran hedduudhaan dalagaa isaanii hedduun irraa gammada. Akka biyya Ingilis kana je'e yoo hubadhe namoonni tokko tokko gartee waan akkanaa haa ta'anu ka je'e mana addunyaa kanallee itti dhaqee dubbisaa jirullee numa jiraata. Garuu laafinaan as keessatti namni afooshaa ni qabanii afooshaan ni jirti akka biyya Ingilis kanatti biyya Ingilis keessa akka jirrutti qeeqaman isaan irraa qabu warreen Ingilis keessa jiru keessattuu dubartoota. Maalifin qeequmina isaanirraa qaba? Dubartoonni addunyaan tunullee dubartoota dhageessi. Wanni isin dhageessu dubartootaa fi ijoolleedha. Saniif jaarmaa afooshaa ni qabnaa, afooshaan ni jirti, afooshaan jaaramanii jiranii garuu wanni isaanirraa barbaadu qeeqama biraa osoo hin taane wanni isaanirraa barbaadu arra waan biyyarraa itti baane biyyarraa maaltu nu baaseesan dagachuu isaaniitiin isaanirraa gadda qaba. Warreen biyya kana seenan keessattuu dubartoota. Maaliif dubartoonni tokko arku jiranii jechuun biyya kana keessatti namni nu bulchaa jiru dubartiidha. Bulchaan biyya kanaatu dubartii. Egaa bulchaan biyya kanaa dubartii taate biyyarraa namootu rakkoo garaagaraa saba keenyarraa uummata keenyarraa waan akkanaa rakkoo adda addaatu nurra gahee jechuudhaan rakkoo himanneeti biyyarraa baanee biyya lammaffaa tana biyya ambaa tana dhufnee seennee jechuudha. Egaa biyya tana dhufnee dubartoonni keenya yoo wal kakaafnee ijaaramnee tokkummaadhaan lafarraa kaanee afooshaa qofa osoo hin taane ilmaan Oromoodhaa gartee dubartoonni hedduudha warri bakka kana keessa jiranilleeni dubartiin walitti dhuftee ijaaramtee murtii mataa isii fudhattee waan feetellee murtee murteeffachuu dandeessi kajuun abdii irra qaba. Sanumaafuu dubartoonni Oromoodhaa warri Ingilis keessa jiran wanni isaanitti dhaamu akka ka'anii rafuu osoo hin taane gadaan gadaa bilisummaati. Gadaan irra gartee uummanni irra kan humaan beekne kan waan takka hin hubanne kan biyya keessa jiru dammaqanii saba fi bira dhaabbatanii waa meeqa godhaa jiranii isaanillee wanneen isaan gaafadhu akka ka'anii akka afooshaatti illee ijaaramanii jiranii akka immoo oromummaa walii galaatti akka ijaaramanii waan takka gartee addunyaatti illee saba keenyaaf illee iyyuudhaaf akka gartee walitti dhufnee tokkoomnee waan kana akka godhaniin isaan gaafadha dubartii Ingilis keessa jirtu. Saniifuu laafina kan firdaa dhiisanii wanni sossodaatanii wanni kun hin jiru ta'u bulchaa jirtu dubartiidha. Saniifuu akka isaan tokkoomanii akka namaatti gartee mataa ol qabatanii waan takka godhuudhaaf akka yaalan walitti dhufanii akka Oromootti waan takka dalaguu qabnaa akka jedhanii yaada kana dhaamse isaanii dabarsa. Haalli biyya keessaas immoo akka hordofaa jirtu abdiin qaba. Kaleessa wayitaa qabsoo gootu haalli. Opiniyoon keessa turullee gara biraati. Har'ammoo haalli jiru adda adda. Mee isa kanarraa akka kaleessa wayitaatichi turtee fi har'arra dhaabbattee immoo wayita kana ogaa laaltu mee akkamitti hin taltu? Akka nama tokkootti na gammachiisa yeroo amma jiru kana keessatti. Wanni na gammachiisu Opiniyoon baroota gabaabaa keessatti isiinleen warra gartee karaa Oromoodhaa kana irraa dhiyeessuu turanii gara dhaabaa kana erduu sodaachuu turanii sodaatanii qaamaan illee irraa baqachuu turanii waldurallee dhaabbannee wal dhahaa turre jechuudha biidiyoo. Waan silaa dandeettii qabaniin dandeettii guddoo hin qabanii yeroo dheertuudhaaf waan diina jala turan maaddee diinaa waan ta'anii nama diinni hagoogama diinaa jala turanii har'a immoo hagoogama diinaa san jalaa bahuudhaaf yoo gurmuu harkatan yoo gargaarsa harkatan isaan jalaa. Isaanillee harka fudhatanii mataa isaaniitti murtii mataa isaanii murteeffachuudhaaf uummata Oromootii wajjin ta'anii hedduu fuuldura isaanii nama gammachiisa. Kanatti aansuudhaan duuba warri isaan ijoollee warri gartee Obiidiyoodha. An akka mataa kiyyatti uummata nama lafoota hedduu gurguramtee diinaan diina jala galtellee lafoota hedduullee deebisaa jiran. Gara biraatiin haga silaa dandeettii qabaataniin humna hin qabanii haga silaa humna qabaniin uummata isaanii bira dhaabbatanii manallee ijaaraafii jiranii gargaarsa waan silaa qabanillee godhaafii jiranii waan silaa dandeettii qaban garuu wanni isaanitti xiqqoo hafe hidhamaan keenya wanni mana hidhaa jiru akka nu godhiifamu tokko kalammadaa murtii mataa isaanii fudhatanii
fulisani gara hidannoti debu humnay facur agar humnay facuti wode bian ummat oromo wajin tani qairo da wajin tani ni injifatani jeti yada nutuma wajin wisan qofo zontani aye me ega so check kasi tu jira kuma tamma kana kisatti gama jarmiale siyasa wan kana wajin ni sanis wa micata santu jirani kanne debi kinne ni jirani garini mo biyadas warri wan kana af debi kinne ni jirani me akaw digada to gama jarmiale biya ala ke sosocho anin no sakana bol kar sifte ma je churandes wannin ani jau mana be ta samir tinjara la fuma jarani sanifu wannin isani jo warre biya ala jarani jarmo ta biya ala jarani wannin isanje isani damsa dabarzo obide on kalelle yo to ko tokko dinni do khate khaysa jirate bale akaja namni foni fihun ilmi na mate namni badin balle isanin juro ega isan badin san rade be ani sabakhe nyabira da banna takalai satifu sena kamna lammi te nyabira da banna jani ega isan damsa dabarfatan namni tokko ega damsa dabarfate ani wannin inju damsi isani san degehe dege hame damsi isani warri garte siyasa hundinu hawas ni khayna kha siyasat len kha siyasan tayin len ya min sasani khana degeani de bilisuk masaba khayna dadabsi sudaf yoro yo khan darte aka dadafte garte wonni takwan takagal mangya chudaf isan sani wajin hedatani isan wasani wajitani aka garte brad abatani isan sani wajitani isan gafal balen dur gotumma fi qabenyan bekam tuharra rakkonam tolcheetin garin buqani garin mo waita bala umumatin ismi damani rakkor jiran kanatte hawasni adunya kata kanam birmanna goda tujira kun uk kesatis wanta harada namni bakkaunda kata kana woltrve tasisu kesatte inni kun garafun ratta kanta ugabatte adame sakanratti yanet kabdumali isa kanarratti wonni nan kabuga ummanne oromo da garte khan biya ala khais jiran biyo taun da khais jiranu ummata khayna kharakate fi khabele oso garte guya to qofa gargaru da no son tayin funduratu bakkanam ni khayna tirakate hundaw khuta bale qofa wo son tan khuta oromi akuta khudo tokko tokumma dan tahani oso ganda tokko fi ganda san oso njenne an wonni sanga afur wor adunya tarra jiru gutun harkata ko fi gurata ko wal degeyani ummata khayna khabiye khaisa rakachajuru yo arrabale rakate bale de botte bale utalani birada abatani ummata khayna akitti bele basani manalle jaru fitana manni jarame fi ummanni khayna rakko satela mejala bawu qaba ummanni oromo da heddu de ciwarbi ya adunya tan gubbarre jiran o sogarte namdu dugada yo khasaba ifiti khayal nutate qarshi khudan khudan malla khabiye tan bandi khudan khudan akasumatti dorala khudan khudan yo warri dorala tilen lafaka kha utate ana kama ta khiyat yo duguma kasaba khenya fka do nutate saba khenya bakota jiran hundattu rakko khaysa khabiya na mabakate khabiya khaysa jiru rakko khaysa ni bafna jeetin abdi qabayo garte duguma ka sabumma duga sani khawliya nutate yero heddu waye to kuma tikafta ga to kuma kada bifakamin fidun dandama akanama duwarti oromo ega rakkon gama gabrumati ni ragahe darara wagota era ke sadarbe to kotte me sakana kam tipsita dugu adana mni yo garte duguman kadaloto oromo tanu tani yo khaburre no khay sanjirani tani yo duguman diga oromo otin kadalno tate duguman nutana ma diga oromo ras dalate tate wonni to kuma no dorku hinjiru je tiya da kamata riyatti to komu kamna malifin to komne yo garte dinni no khay sa tijara me dinni no khay sa khajiratu tate namuto murna jara me jiru khay sa tifsa khatte enyu enyu ra akado fe yo wal qoranne enyu enyu ra akado fe esa ra akadalate amma gadanga da santu da abata malifi bara dera foromon hayyon khanya be khan kenya duru marra gafa gar ganna dibba fi duru khaysa baru mo oromon bil summa da wal bulchatur terra e gale ila arattu ega oromon takka yette hayyon khanya qabso e galani ra e gale qabson tenya wanni akarir ma nya dama turtef gabrumma bara dera nurati la kama turtefi abalul le amana ma da jechudan fidde sudaf wanni qabso tenya bancarse diga worega ma khenya worega ma qali khana bara me qagutu bara dibba fi wagutu oromon gabrumma jala turte jechu sawanta tef osoyo osofra qoranne
enyumma wali barruuni olla olla galutille furra qorachuun dirqama yechu maalifi oromoon intalti garaa laaftu ilmaadhaa tirraa ulfuytiyette oromo yeroo mammaaqtu maalif waan ta'eef namuutu nuti fira jennee keeysummaa teenyallee ol dabarsinee ifi sireerraa buuneefi ol dabarsinee gartee ifi ol raffisu irratti nuti diina numaatu ufirra bitee jechu biyya keessattillee nu diina ufirra bite saniif kanarraa oromoo waan kalee isaatirraa barattee arra eenyu fira keenya eenyu diina keenya yoo addaan baranne golqaa gabrummaadhaa firraa buufti jechu oromoon. Bakkuma gartee bifa siyaasaa keessallee haa taatu qabsoo siyaasaa keessallee haa taatu wannummaan ummanni oromoodha arra teessuma takka taa'anii yoo teessuma takka taa'anii haasawanii murteeffatanii addaan ka'an boruni facaatii jechuu walga'iin oromoodhaa san maaliifi kana keessa maaltu waan kana facaasa waan kana facaasu bakka silaa walga'ii godhatan bakka silaa siyaasaadhaan jaaramanii jiran hunda keessattuu yoo wal qorannee eenyummaa walii wal hubannee firraa sakka ta'uu dandeenye diinnilleen bobaa teenyan seenuu hajuun qaban. Hayyee egaa akka waliigalaatti waan hedduu kaafteettaa qooda dubartoonni dirqama isaan qaban maal gochuu akka qaban biyya kanaallee kan biyya Ingiliziillee kaafteetta egaa akkuma waliigalaatti kan kaafne sila akkumatu ibsite qabsoon Oromoo sadarkaa maayii irratti argama isa kana keessatti egaa dubartoonni keenya biyya keessatti kabaratanis baay'oliinis hawwanis waan hedduudha kan isaan taasisaa jiranii rakkoodhuma hedduu yoo adamdaman malee isaaniif akka dubartii oromootti dhaamsa qabduun sagantaa keenya gaaffiif deebii kana xumurra. Gaarii dubartoonni biyya keessa jiran rakkoo adda addaatiif illee saaxilamaa jiranii isaan gaa wanni isaan rakkoo san keessaa baasu yoo nutummaan kun gartee wal bira dhaabbannee garuutu haga biyya keessa jiraatan ummanni keenya dubartoonni keenyata biyya keessa jirtu meeqatu mana hidhaa keessattillee tortoraa jira rakkoo diinaatiin illee meeqatu saaxilamaa jira. Saniifuu kun rakkoo kana jalaa bahuudhaaf dubartoonni keenyaa fi rakkataan biyya teenya keessa jiru hundinuu rakkoo keessaa bahuudhaaf yoo nuti bira dhaabbannee sabni Oromoo walii galee tokkummaadhaan harkoota gabrummaaf irraa buufne qofa saaxilama kana hunda jalaa bahuudhaaf. Kana jechuu saniif wanni jiru ummanni keenya gartee warri qaamaan addaan fagoo jirru hundinuu walitti dhiyaattee Oromoon bakka silaa jirtu wal bira dhaabbannee gabrummaa yoo ofirraa buufne qofa. Warreen mana hidhaa keessa jiranilleen dubartiin teenyata biyya keessatti gudeedamaa jirtulleen yoo nuti mirga tokko arkannee mirgi keenya kabajame mirgi keenya har'a sardame kun kabajame qofa dubartiin teenya gudeedamuurraa illee rakkachuurraa illee hedhamuurraa illee meeqatu daa'ima amma deessee isii ulmaadhaa gara mana hidhaatti oofanii mana hidhaa keessaa meeqatu dararamaa jira kun hundinuu yoo Oromoon tokkoomtee harqoonni gabrummaa nurraa bu'ee Oromoon tokkoomtee bilisoomte qofa malee. Yoo hin bilisoomne yoo garaa bilisummaatti waliif hin dirmanne bilisummaa gartee rabbumaa qaba rabbiin nu haa bilisoomsu gara bilisummaatti gartee yoo deemne harkoota gabrummaaf irraa buufne qofa rakkoo gabrummaa jalaa baana hidhaa fi ajjeecha gudeedamuu rakkoon adda addaa rakkoo adda addaatiin saaxilamuu qe'eerraa buqqifamuu biyyi teenya saamamuu rakkoon garaagaraa biyya teenya keessatti godhamuudhaaf yoo harkoonni gabrummaa nurraa bu'e qofaa jechuun wanni kana hunda keessarraa bilisa taanee bahuudhaaf nuti. Hayyee kanaaf jabaatanii hojjechuu barbaachisa. Hayyee adde Iftuu Aliyyii egaa yaada kee fi yeroo gabaabaa qabnu kana keessatti dhiyaattee nu qooduu keetiif maqaa daawwattoota keenyaaf maqaa OMN'tiin hedduu galatoomi ulfaadhinsa. Hayyee egaa kabajamtoota daawwattoota keenya marii adde Iftuu Aliyyii waliin taasifne kana fakkaata egaa dubartoonni keenya keessattuu biyya keessas ta'e biyya alaatti qooda isaan bahuu qaban haala kanaan dhaamsa isaanii dabarsanii jirani egaa warri kaanis akkuma kana bakka jirtanitti tattaaffiin qabsoon Oromoo wayita amma gaafatu kana keessatti qooda fudhachuun hedduu barbaachisaa jecha gaaffiif deebii kana kanumaan xumurraa yeroo biraa sagantaa biraatiin hanga walitti deebinitti nagaadha. Fica tudo.